السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتني نجاكي ورمنا ijoollee waan takka hin beekne ijoollee barnoota waan takka barnoota hin baratin fidanii dhufanii biyyarraa baasanii ka'anii ijoolleen xiyyaa akkana taatee mucaan xiyyaa akkas taatee dhabamtee jedhanii dubbatanii jechuu booda Oromoo hona dhaqqabaa. Oromoon maal godhuu danda'a yoo ofii isaaniiti ijoollee waan takka hin beekne biyyarraa baasanii jechuudha. Ijoollee osoo bilbila itti kennanii raqama jechuudha. Raqama itti naqatteetiin maatii ofiisittuu dawwaluu hin dandeenye jechuudha. Fuudhanii biyyarraa baasanii osoo bilbila bitanii harka kaa'anii isiin bilbiluma sallaalti malee hojii gandaa hin hojjettu. Kanaa booda ijoolleen daa'imti xiyya dhabamtee mucayyoon xiyya dhabamtee mana hambaa keessatti mana